ብዙዎች ቤተክርስቲያንን አይተናታል ይላሉ፣ ግን አያውቋትም። ሊቁ ቅዱስ ያሬድ እንደሚለን ሰዎች ከቤተክርስቲያን ጋር ያለን ግንኙነት በሶስት ይከፈላል። ማየት፣ ማወቅና መውደድ። እንድናያት፣ እንድናውቃትና ከልብ እንድንወዳት ደግሞ ይሄም አንዱ አማራጭ ነው። ሁሌም እንድናገለግላችሁ ብትወዱ የዩቲዩብ ቻናላችንን ሰብስክራይብ፣ ላይክ ያድርጉ። መልካም ቆይታ። kan ilma kana fura qulqulluu waaqa tokko ameen. Jaalatamtoota maatii waaqayyoo, ijoollee waadaa araaraa haadha keenya qulqulleettii dubaroo Maariyaam, maqaa gooftaa keenyaa fayyisaa keenya qoricha keenya Yesuus Kiristoos isaan qaraaniyooti nu jaalateen nagaan isin gaafadhaa. Akkam jirtuu? Akkam yeroo kana geessan? Ameen. Akka baay'ina cubbuu keenyaa, akka hammeenya qaama keenyaa ilaalee otoo nun balleessin, arjummaa isaatiin umrii keenya ishee cubbuudhaan balleessin irratti umrii gaabbii ida'ee yoona yeroo kanaan kan nu gahe waaqa abboota keenyaa maqaan isaa kan galateeffame nuuf haa ta'u. Isarraa addan baatuutii Daawitiin gooftaa keenya Yesuus Kiristoos ittiin arginee sababa fayyina keenyaa kan taate qulqulleettiin qulqullootaa giiftiin haadha gooftaa dubaroo Maariyaam maqaan ishee kan galateeffame haa ta'u. Qulqulloonni ergamoonni, wareegamtoonni, toloonni, raajonni, hangafoonni, abboonni toora waaqayyoon isaan kabajeen maqaan isaanii ol kan jedhe nuuf haa ta'u. Waaqayyo gidduu keenyatti argamee yoo nu barsiifatee hundumti isaa akka eeyyama isaa yoo nuuf ta'ee mata dureen barnoota keenya har'aa gurra kan qabu haa dhaga'u. Wangeela Maatiyos boqonnaa 13 lakkoofsa 43 irratti kan argamu ta'a. Qooda sagalee kanaaf abbaa jecha kanaa kan ta'e waaqni keenya maqaan isaa kan galateeffame nuuf haa ta'u. Egaa kaayyoo guddaan barumsa kanaa namni qaama miiraa isaa keessaa tokko kan ta'e gurra isaatiin waan yaraa dhaggeeffatee ittiin baduu otoo hin taane, gurra isaatiin waan yaraa dhagahee ittiin dogoggoruu otoo hin taane, gurra laphee keenyaa kan ta'e ija laphee keenyaatiin waan sirrii dhaggeeffannee akka dubbii sagalee waaqayyootti mana isaa keessa akka jiraannuuf kan yaadameedha. Yaa'ii abboota keenyaa kan eebbise waaqni keenya gidduu keenyatti argamee ammas akka nu barsiifatu eeyyama isaa nuuf haa ta'u. Egaa jecha kana kan dubbate gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoosidha. Faarfataan Daawit faaruusaa boqonnaa 78 lakkoofsa 2 irratti arraba koo afaan koo fakkeenyaan nan saaqaa jedhee kan dubbate akka raawwatamuuf jecha gooftaan keenya Yesuus Kiristoos duuka bu'oota isaa yeroo garagaraatti fakkeenyaaf fakkeessee isaan barsiisaa ture. Warreen daldalaniif akka isaanii galutti, warreen barataniif akka isaanii galutti, warreen hojii qotiinsaa irratti bobba'aniif akka isaaniif galutti yeroo isaan barsiisaa turetti Wangeela Maatiyos boqonnaa 13 lakkoofsa 24 irraa kaane yeroo dubbisnu dubbii sagalee waaqayyoo akkas jedhu tokkotu barraa'ee jira. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos mootummaan samii, mootummaan waaqayyoo nama sanyii gaarii qotiinsa keessa facaaseen fakkeeffamti jedhee isaan barsiisuu jalqabe. Mootummaan waaqaa nama sanyii gaarii qotiinsa keessa facaaseen fakkeeffamti. Guyyaa tokko namichi abbaa qabeenyaa tokko, guyyaa tokko namichi qabeenya qabu tokko lafa qotiinsa isaa keessaa qamadii qulqulluu fuudhee facaasee jedhee jalqabe. Gooftaan keenya galanni fi ulfinni yaamicha maqaa isaaf haa ta'uuti. Yeroo kanattidha sanyii qamadii kana qotiinsa isaanii keessa facaasanii gara manaatti erga deebi'anii booda guyyaa tokko gargaartonni nama abbaa qabeenyaa kana gara lafa iddoo qamadiin faca'ee sanitti qamadii sana laaluudhaaf deemanii
yeroo isaan dhaqanii ilaalan qamadichis biqilee jira, lalisee jira. Garuu wanta haaraa tokko qamadii sana keessatti arganii, wanta isaan hin beekne tokko achi keessatti mul'ate. Iddoon inni dhufee kan hin beekamne tokko inkirdaadni qamadii sana keessatti biqilee arganii yaa saba Waaqayyoo. Yeroo kananiif rifatanii wanti akkasii akkamittiin ta'uu danda'a? Wanti haaraan akkanaa kun eessaa dhufe jedhanii gara qalbii isaaniitti yaaduu erga jalqabanii gara abbaa qabeenyaa sanaatti gara manaatti deebi'anii yaa gooftaa jedhanii gaafachuu jalqabanii jedhe gooftaan keenya Yesuus Kiristoos fakkeenyaan gaafa barsiisu. Atoo qamadii qulqulluu facaaftee turte miti. Atuu qamadii waa tokko keessaa fuudhuu hin dandeenye maasaa kanarratti bittisitee turte miti. Amma garuu inkirdaadatu keessatti biqilee argame. Inni kun eessaa dhufe hoo jedhanii gaafachuu jalqabanii. Namichi kun sammuun isaa bilchaataa waan ta'eef gaafa inni waan gaarii hojjete namoonni waan yaraa irratti hojjechuu akka danda'an waan tilmaameef gara sammuu isaatti deebisee yaaduu jalqabe. Waan kana namatu waan yaraa akkasii kana hojjete, maasaa koo keessatti nama inkirdaada itti facaasetu jira jedhee otoo inni yaaduu gargaartonni isaa warreen isa gargaaran kun gaafii tokko isa gaafatanii jedhe gooftaan keenya. Inni iyyuu maal jedha? Yaa gooftaa jedhanii nama abbaa qabeenyaa kanaan, eeyyama kee yoo ta'e qamadii qulqulluu ati facaafte kana keessa kan biqile dhaqneetu inkirdaada kana keessaa buqqifnaatii nuu eeyyamii jedhanii gaafatanii. Abbaan qabeenyaa kun garuu akkas isaaniin jedhe, lakki yaa jaran akkasin taasisinaa. Yeroo isin inkirdaada aramuu dhaqxanitti, yeroo isin inkirdaada guuruu deemtanitti sanyii qulqulluu kan ta'e qamadii koos ni buqqiftuutii isa kana amma hin raawwatinaa. Garuu jedheen yeroo midhaan itti sassaabbamutti gaafa warreen midhaa koo sassaabuudhaaf garas deemani ani ergaa tokko isaanitti nan himaa. Yeroo qamadii sana sassaabuu deemtan inkirdaadicha buqqisaatii walitti hidhaa akka gubachuudhaaf mijaa'utti iddoo tokko kaa'aa inkirdaada sanaa. Qamadii koo garuu seeraan qopheessaatii raawwadhaatii gara iddoo qamadichaaf qophaa'e gara gumbii kootti galchaa jedheen namoota yeroo sana walitti qabamanii midhaan koo sassaabanitti nan himaati. Isin amma waan kana dhaqxaniin buqqisinaa jedhee dubbate. Yeroo kanadha yaa saba Waaqayyoo duuka bu'oonni gooftaa keenya Yesuus Kiristoos wanti Kiristoos dubbatu kuni maalidha jedhanii yaaduu jalqabani. Fakkeenyummaan midhaanii maalidha jechuu jalqabani. Inkirdaanni hoo maaliin fakkeeffame jechuu jalqabani. Namichi immooyyuu inkirdaada sana sanyii qulqulleettii kana keessa facaase maalidha? Yaa gooftaa keenya maal nu barsiisuudhaaf fakkeenya kana dubbatta jedhanii gaafii gaafatanii. Yaamicha maqaa isaafaa ta'uutii gooftaan keenya Yesuus Kiristoos akkas jedhee isaanii deebise. Isinoo qalbiidhaan na caqasaa. Abbaa sanyii qulqulleettii kan jedhame, abbaan qamadii yookaan sanyii gaarii facaase kan jedhame ilma namaati. Eenyudha? Ilma namaati jedhee isaaniif deebise. Maal kan facaase? Sanyii gaarii facaase kan jedhame ilma namaati. Ilma namaa kan jedhame ofuma isaati ofii yaamuu isaadha. Anumadha jechuu isaati. Isa kanas gaafa ilaallu Wangeela Maatiyos boqonnaa 16 lakkoofsa 13 irratti gooftaan keenya Yesuus Kiristoos guyyaa tokko duuka bu'oota isaa walitti qabee gaafii tokko gaafate. Innis akkas jedha, namoonni ilma namaatiin eenyu jedhu? Namoonni anaan eenyu jedhanii na yaamuu jechuu isaati yaa kiristaanota. Namoonni ilma namaatiin eenyu jedhanii yaamuu jedhee gaafa isaan gaafatu hundi isaanii deebii deebisuu jalqabanii. Yaa gooftaa kuuni Eeliyaas jedhanii si yaamu. Yaa gooftaa kuun Musee jedhanii si waamu. Warreen kuun immoo duuka bu'oota raajota keessaa nama tokko jedhanii si waamu jedhanii gaafa isaan deebii deebisanii Kiristoos irra deebisee akkana isaaniin jedhe, isin hoo eenyu naan jettu? Namoonni kun isaanii yoo Musee jedhanii na waaman, namoonni kun Eeliyaas jedhanii yoo na yaaman, lakki immoo raajota keessaa nama tokkodha jedhanii isaan hoo na yaaman, haala kanaan yoo isaan dogoggoran isinoo warri qajeelummaa koo barattan maal jettanii na waamtu jedhee gaafa isaan gaafatu. Simo'oon Phexros lafaa ol ka'ee ati Kiristoos ilma Waaqayyo jiraataati jedhee dubbate. Galanni ulfinni yaamicha Waaqa keenyaaf haa ta'uuti.
yeroo kanatti dhagaa jalqaba maali isaaniin jedhe namoonni ilma namaatiin eenyu jedhu. Ilma namaa kan jedhe eenyudha? Isuma isaa, qaamuma isaa, waaqummaa isaa kana namoonni eenyu jedhanii waaman? Maaliif jennaan ilma namaa kan jedhame gooftaan keenya Yesuus Kiristoos waaqummaa fi namummaan isaa otoo addan bahin waloomee kan jiraate, sababa fayyina dhala namaatiif samiirraa bu'ee foon dubaroo Maariyaamii kan uffate inni ilma Waaqayyoo Kiristoos waaqa jiraataa waan ta'eefidha yaa saba Waaqayyoo. Yeroo kanatti dhagaa sanyii gaarii facaase kan jedhame ilma namaatii anumadha jechuu isaati. Iddoon qotiinsaa immoo iddoo sanyiin itti faca'e fakkeenya biyya lafaa kanaadha. Fakkeenya dachee namni irra jiraatu kanadha jedhee isaaniif hiike. Warreen immooyyuu sanyii qamadii qulqulluudhaan warri fakkeeffaman immoo ijoollee Waaqayyoo warreen mootummaa Waaqayyoo dhaaluudhaaf hojii gaarii hojjetanidha. Ijoollee mootummaati isaanii jedhee dubbate. Inkirdaada kan jedhame immoo namoota hamoo akka dubbii sagalee Waaqayyootti kan hin jiraanne akeeka biyya lafaa kanaan warreen gufatanidha jedhee isaaniif hiike. Namni inkirdaada facaase immoo diina keessan kan ta'e innuu diiyaabiloosidha jedhee dubbate. Yeroon itti midhaan sassaabamu sunoo maalidha jennaan? Yeroo dhufaatii lammaffaa gaafa ani dhufee cubbamtoota gara bitaa qulqulloota gara mirga kootiin dhaabee gaafa ani murtii dhugaa laadhu sanadha. Warreen midhaan sana sassaaban immoo ergamoota kootiidha jedhe gooftaan keenya Yesuus Kiristoos. Galanni ulfinni yaamicha maqaa isaaf haa ta'u. Haala kanaan bareechee isaaniif hiike. Egaa asirraa maal hubanna? Waaqayyoon arjummaa isaatiin namoota cubbamtootaa fi qulqulloota biyya lafaa kanarra jiraachisaa akka jiru, warreen saamanii fi warreen hatan namoota waan gaarii hojjetan wajjiniin akka jiraachisaa jiru. Maaliif jennaan umrii gaabbii isaanii fida'ee isaanis ijoollee koodha boru waan gaarii hojjetanii gara kootti deebi'u, hiree mootummaa isaaniif qophaa'ufte sana dhaaluu warra danda'ani isaanis ijoollee koo warreen bifaaf fakkeenya kootiin uumamanidha. Badiinsa har'aa isaanii kana laalee isaan hin balleessu jedhee Waaqayyoon akka umrii gaabbii nuu laate asirraa argina. Namoonni baay'een har'a badiinsa isaanii yeroo irra deddeebi'anii raawwatan Waaqayyo waan isaan hin adabneef hojii hammeenya isaanii sana bartee itti fakkaatee irra deddeebi'anii raawwachaa jiran. Waaqayyo karaa qajeeltotaas ni beeka. Waaqayyo namoota cubbuu hojjetanis adda baasee beeka. Garuu umrii gaabbii nuu laate yaa saba Waaqayyoo yaa kiristaanota, yeroo nuti maqaa isaa xureessinu, yeroo nuti akka dubbii sagalee isaatti jiraachuu dadhabnu Waaqayyo waan hin dhageenye waan hin ilaalle sunitti fakkaatina. Raajicha Hisqeel irra dubbate bulee boqonnaa 13 lakkoofsa 19 irratti Waaqayyoon karaa raajicha Hisqeeliin akkuma dubbate garbuu cobboxoo tokkoo fi biddeena cabaa tokkoof jettanii saba koo biratti na xureessitan jedha Waaqayyo jedhe raajichi Hisqeeli. Har'as faayidaa garagaraatiif jedhanii namoonni kabaja gooftaa Yesuus Kiristoos xureessanii xiqqeessanii barsiisan hin jiraniire. Waaqummaa isaa dagatanii inni har'as waaqa abbaa nuuf kadhata kan jedhan hin baay'anneere. Yeroo inni fayyina dhala namaa fayyisuudhaaf foon uffatee dhufutti akkuma dhaloonni maal jedhanii na waamu jedheen nuu gaafate har'as inni waaqa miti jedhanii kan dubbatan hin baay'anneere. Inni garuu ijoollee saba Waaqayyoo kan ta'ani addunyaa guutuu fayyisuudhaaf guyyaa jimaataa qaraaniyoo gubbaatti dhiiga isaa dhangalaasee foon isaan kan mure inni Waaqayyoo jiraataadha. Cubbamtootaaf isarra umrii gaabbii kan laate isadha. Abdii kutachuu kan hin qabne maalidha kiristaanonni nuti? Har'a gidiraan gaafa baay'atu namoota kiristaanotarraan gidiraa gahan kana Waaqayyo ni ilaala yaa kiristaanota. Inni ni hubata. Garuu isaan akka hin banneef xumurri isaanii akka hin bushoofneef gara isaatti akka deebi'aniif Waaqayyoon har'as namoota akkanaa kana eegaa jira. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoosis kana dubbate yeroo dhufaatii koo lammaffaa ergamoota koo nan ergaa warreen yaraa hojjetan inkirdaadaan kan fakkeeffaman gara ibidda bara baraatti ni darbatamu. Warreen qajeeltonni garuu mootummaa koo keessatti akka biiftuu ifanii mul'atu jedhe galanni ulfinni isaaf haa ta'uuti. Kabaja qulqullootaa yeroo inni murtii dhugaa laatu sanatti mirga isaatiin akka dhaabbatan dubbate. Hojii gaarummaa hin qabne hojii xuraa'ummaa kana kan nu hojjisiisu garuu eenyudha yoo jettanii
Hafuura xuraawaa seexana malee dhala namaa miti. Namoota irra bulee hojii yaraa kan hojjetu, namoota irra bulee wanta gaarii hin taane akka lafarratti mul'atu kan taasisu hafuura xuraawaa, hafuura seexanaa, hafuura diiyaabiloos isa jalqaba samii irratti ergamootaan anatu sin uume jedhee sababa dubbii isaa kanaaf gara si'oolitti kan darbatame hafuura xuraawaa kanadha. Kanumaaf qulqulluun Phexros tokkoffaa Phexros boqonnaa 5:8 irratti amma jaajiin keessan seexanni nama liqimsu barbaade akka leenca aaduutti gidduu keessa ni naanna'a jedhee. Dhugaadha har'a gaafa sababa kiristaanummaa keenyaatiin walitti qabamnu qorumsa kan nutti baay'isu hafuura xuraawaadha. Dhugaadha har'a gaafa nuti karaa qajeelummaa irra deemnu karaan suni akka hin milkoofneef gufuu hedduu kan nutti baay'isu hafuura xuraawaadha. Namoonni hafuura kanaan gufatanii har'as sanyii qulqulluu kan jedhame gidduutti inkirdaada kan facaasan baay'eedha. Sanyii qulqulluu kan jedhamte hiree mootummaa Waaqayyoo kan ittiin dhaalan ijoollee Waaqayyoo gidduutti barumsa shakkii kan facaasan baay'eedha. Waaqayyoo har'ayyuu yoo isaan haala kanaan gufataniyyuu yaa ijoollee koo gara kootti deebi'aa. Akka inkirdaanni guyyaa xumuraa qamadii keessaa funaanamee gubatu san hin gubatinaa jedhe Waaqayyoon har'as tokko tokko keenya irra bulee nu barsiisaa jira. Galanni isaaf haa ta'uutii gooftaan keenya Yesuus Kiristoos wangeela Maatiyos boqonnaa 5:44 irratti akkuma dubbisnu waa'ee arjummaa isaa gaafa dubbatu, waa'ee olaantummaa isaa gaafa dubbatu, cubbamtootaa fi qulqulloota haala kamiin akka inni jaalate, umrii gaabbii akkamittiin akka laate, qalbii jijjiirrannaa akka nuuf laate gaafa dubbatu, Waaqa keessan isa samiirra jiruuf ijoollee akka taataniif diinota keessan illee yoo ta'e jaaladhaa. Eega jedhee booda gooftaan keenya maal jedhe? Waaqayyo gooftaan jedhe namoota qulqullootaa fi cubbamtoota irratti biiftuu qixa tokko baasaa. Namoota qulqullootaa fi cubbamtoota irratti bokkaan wal qixa akka isaaniif roobu taasisaa jedhee dubbate. Kana jechuun maal jechuudha? Guyyaa xumuraa gahanii yoo gaabbii galuu dadhaban gara bitaa isaaniitiin dhaabatanii gara si'oolitti yoo darbataman illee Waaqayyo har'a namoota yaraa hojjetaniif namootuma waan gaarii hojjetan wajjiniin biyya lafaa kanarra isaan jiraachisaa jira. Kiristaanonni otoo ajjeefamanii namoota kiristaanota ajjeesaniifis Waaqayyo umrii gaabbii laate umrii kanatti fayyadama. Kiristaanonni otoo yaraan hojjetin namoota kiristaanota ari'ataniif illee Waaqayyo umrii gaabbii isiniif laatee jiraati. Yaa ummata Waaqayyo warreen jallinaan kiristaanota irratti kaatan umrii gaabbii keessanii isiniif laatame kana fayyadama. Waaqayyo cubbamtootaaf qulqulloota walqixa biyya lafaarra jiraachisa jechuun karaan cubbamtootaa hin badu jechuu miti. Karaan warri yaraa hojjetan irra deeman akkuma qulqullootaadha jechuu miti. Faarfataan Daawit faaruu isaa boqonnaa 1:6 irratti akkuma nu barreesse karaan qulqullootaa karaan qajeeltotaa bara baraan ni jiraata, karaan namoota waan yaraa hojjetanii garuu ni bada jedhe. Kanuma jechuun maal jechuudha? Har'a deemsi isaanii gaarii yoo isaanitti fakkaate illee akkuma inkirdaanni qamadii keessaa guuramee guyyaa xumuraa gubatu sanatti karaan jallinaa dabuun isaan oolu, karaan jallinaa miliquun isaan oolu, karaan jallinaa gara si'ooloo ta'e malee gara mootummaa Waaqayyootti akka nama hin galchine beekutu barbaachisa. Kanumaafi abbaan keenya qulqulluun Yaareed waa'ee kabaja Waaqayyo qulqulloota isaatiif qajeeltota isaatiif laate gaafa dinqisiifatee dubbatu isma wi'tu kibroomu laqidusaan wamadahaanitoomu laxaadiqaan jedheeti kan dubbatu. Atoo yaa Waaqayyo qulqullootaaf kabaja isaaniidha, qajeeltotaaf tolootaaf immooyyuu qoricha isaaniidha, dawaa isaaniidha. Kana jechuun maal sinitti fakkaate? Yoo qulqulloonni gidiraa simatan iyyuu, yoo qajeeltonni toloonni wareegaman iyyuu kabaja si biraa argatu. Gaafa rakkina isaanii dubbatanii, gaafa rakkina isaanii sitti iyyatanii atoo ibidda keessaa isaan baafta, bishaan danfaa keessa isaan dabarsita, hammeenya irraa isaan baraarta jechuudha. Waaqayyoon cubbamtootaaf umrii gaabbii laate jechuun karaan qulqullootaa bara baraan akka jiraatu, karaan cubbamtootaa garuu yoo isaan gaabbii galuu baatan
akka inkirdaanni qamadii keessaa guuramee gara ibiddaatti darbatama jedhe gooftaan keenya Yesuus Kiristoos, xumurri isaanii gara si'oolitti bu'uudha yaa saba Waaqayyoo. Kiristoos maal jedhe achuma irratti? Ilmi namaa jedhe ergamoota isaa ergee cubbamtootaa fi qulqulloota gargar qulqulleessee mootummaa isaa kan galanii fi kan hin galle gargar baasu ergamoonni jedhee dubbate Kiristoos. Ergamoonni warreen shakkitoonni biyya lafaa kanarratti balaaleffattan gaafa dhufaatii lammaffaayyuu hiree mootummaa Waaqayyoo galuuf dhabuu keenya murteessanii kan gargar nu baasan isadha. Kiristoos immoo murtiidhaaf ni dhaabate jechuudha yeroo sanatti. Ergamoota gargaarsa ergamootaa warreen jibbitan innoo Kiristoos ilmi dubaroo Maariyaam gooftaan keenya ergamoota koo ergeen cubbamtootaaf qulqulloota gargar baase jedhe. Kanaaf manni amantaa keenya kabaja qulqulloota ergamootaa barbaachisu kan laattu isa kitaaba qulqulluu keessatti barraa'e qofa jechuudha. Kanaafuu warreen dubbii yaraa dubbatanii gocha yaraa hojjetan milkaa'ina isaanii qofa laalle biyya lafaa kanarratti jiraachuu isaanii qofa laalle karaa hammeenya isaanii sana duuka bu'uun nun barbaachisu. Kitaaba Siraak boqonnaa 8 lakkoofsa 10 irratti maal jedhamee barraa'e isinitti fakkaate? Akka ittiin hin gubanneef ibidda cubbamtootaa hin saaqinii jedhameeti kan barraa'ee jiru. Hiree mootummaa Waaqayyoo akka hin dhabneef ibidda cubbamtootaa hin saaqinii. Ibidda cubbamtootaa kan jedhame ganumsa cubbamtoonni irra deeman dubbii jallinaa cubbamtoonni irra tarkaanfatan sana jechuudha. Ibidda isaanii saaquun ittiin gubachuudha. Dubbii ganumsa shakkitootaa dhaggeeffachuun ittiin gufachuudha. Mana Waaqayyoo keessaa bahuudha waan ta'eef ibidda cubbamtootaa saaquun hiree keenya akka hin gabaabsine barumsa mana amantaa keenyaan jabaannee dhaabbachuutu nu barbaachisa. Har'a yeroo garagaraatti akkuma argaa jirtan akkuma inkirdaanni eddoon beekamnee dhufee qamadii keessatti biqilee gaarummaa qamadii sanaa xureessu barumsa qulqulluu manni amantaa keenya waggoota hedduuf nu barsiisaa turte kana keessatti barumsi shakkii garagaraa akka galuuf namoonni garagaraa yaalii garagaraa taasisaa jiru. Namoonni baay'ees gufatanii jiru. Barumsa hafuura xuraawaa barumsa seexanaa dhaggeeffatanii amantaa isaanii ni ganu kan jedhame akka raawwatamuuf namoonni baay'een dirree cubbamtootaa keessatti walitti qabamanii mana qulqullummaa kana keessaa kan bahan baay'eedha. Waaqayyo gara mana isaatti nuu deebisee waan sirrii ta'e baratanii hiree mootummaa isaaf akka cimanii dhaabbatan nu taasisuun eeyyama isaa nuuf haa ta'u. Egaa nuti manni amantaa Ortodoksii waloomaa kan barsiiftu kitaaba qulqulluu bu'uura taasifachuudhaan dubbii sagalee Waaqayyoo isa barri hin dabarsinedha. Nama tokkotu jedhanii hoolaa tokko qofa qaba ture. Hoolaa tokko qabu kana ni kunuunsaa. Laga buusee bishaan obaasaa. Baatees gara mana isaatti deebisaa. Namoonni waa'ee namicha kanaa hammeenya itti yaaduu barbaadan tokko ollaa isaatii walitti qabamanii hoolaa namicha kanaa gachisiisuu qabnaa. Akka inni hoolaa isaa kana darbatee gatu taasisuu qabnaa. Gaafa kana taasifnu garuu humnaani miti. Mala mallee hooluma isaa kana sareedha jedhee akka inni gatu taasisuu qabna jedhanii hammeenyaan irratti ka'an yaa kiristaanota. Guyyaa tokko namoota 3 ta'anii taa'an karaarra walirraa fagaatanii namichi kun hoolaa isaa bishaan obaasee gaafa inni gara mana isaatti deebi'u fageenya meetira 100 fagaatanii namoonni 3 karaarra taa'anii namicha kana qoruudhaa jalqabanii. Namichi jalqabaa maal jedheeni? Atoo maal taatee saree baattee deemta yaa namannanaa. Inni ati baattee deemtu kuni sareedha. Dhala namaa taate akkamittiin saree baatta yoo xiqqaate lafa kaa'i jedhee dubbate. Namichi kun gadi buusee hoolaa isaa kana laale. Yoo ilaalu dhugumaayyuu hoolaadha saree miti. Akkamittiin akkana naan jetta jedhee aaree qalbii isaatittis baay'ee gaddee hoolaa isaa baatee deemsa isaa eegale. Yeroo lammaffaas gaafa meetira 100 deemu namichi lammaffaan karaarra taa'ee qorumsa isaa jalqabe ammasii. Atoo yaa namannana hiriyaa koodha. Sin beeka ture waliin guddanne maaliif jecha safuu wallaaltee ati saree baattee deemta jedhee dubbate. Namichi kun abbaan hoolaa kanaa shakkuu jalqabe. Inni duraa hoolaa kootiin sareedha jedhee na rifachiise. Inni kunis immoo maal ta'ee akkas naan jedha maaloo guyyaan akkasii maalidha jedhee
gaafa inni yaaduu jalqabu gadi buuse ammas gaafa laalu hoolaadha. Saree miti hoolaansaa. Garuu qalbii isaa keessatti shakkiitu uumame. Qalbii amantiin inni hoolaa isaa irraa qabu ni hir'ate. Sadaffaa gaafa nama sadaffaa bira gaafa gahu namichi gurra qabatee iyyee atoo maal taate akkamittiin jaarraa kana keessa saree baattee deemta? Namni akkasittiin kolfineef isa kana buusii gati jedheen. Namichi kun gadi buusee laalee hoolaasaa isa harkaan guddise. Hoolaasaa isa bishaan obaasee midhaan nyaachisee sadarkaa kanaan gahe. Namoonni baay'een natti dubbachuun isaanii anatu dogoggore malee inni kun hoolaa miti jedhee hoolaasaa lafatti darbatee gatee gara manaa gale. Yeroo kanattidha namoonni sunneen hoolaa sana qalanii jalaa nyaatanii booda gara manaatti deebi'ee gaafa namoonni isatti himanii gaddee boo'ee dhangala'e iddoo fuudhuu dadhabee itti dhiisee jedhama yaa kiristaanota. Har'as barumsa mana amantaa keenyaa kan nuti barannee guddanne guyyaa 40ffaa fi 80ffaa keenyatti cuuphamnee icciitii cuuphaatiin mucummaa Waaqayyoo kan arganne qabeenya mana amantaa kana nu gachisiisuudhaaf namoonni hedduun yaalii garaagaraa taasisaa jiru. Nuti garuu akka dogoggoree namichi hoolaa isaa dhabetti qabeenya mana amantaa keenyaa kan ta'e beekumsa mana amantaa keenyaa kan ta'e barumsa manni amantaa waaqummaa Kiristoos irratti barsiiftu isa kabaja qulqullootaa irratti barsiiftu kana dubbii shakkitootaatiin gannee mana isaa keessaa akka hin baaneef of eeggannoo gochuutu barbaachisa. Har'a calaqqee biyya lafaa kanaan namoonni waan beekanoo nutti fakkaatellee warreen karaa Waaqayyoo irraa maqanii akka fedha fooniitti jiraatan gatii isaanii argachuun isaanii oolu. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos qulqulluu Yohaannis irra bulee mul'ata isaa boqonnaa 22 lakkoofsa 12 irratti maal jedhe? Tokkoon tokkoo isaaniitiif akkuma hojii isaaniititti isaaniif laachuudhaaf gatiin koo na harka jira jedhe. Galanni isaaf haa ta'uuti gooftaan keenya. Akka hojii keenyaatti amantiin qofti akka nuuf fayyifne hojii gaarummaa qabaachuu akka qabnu kitaabni qulqulluun ni dubbata. Ergaa Yaaqoob boqonnaa 2 lakkoofsa 14 hanga 26 irrattis gaafa dubbisnu abbaan keenya qulqulluu Yaaqoob maal jedha? Abrahaam ilma isaa Yisaaq aarsaa gochuudhaaf yeroo tulluu Mooriyaa irratti bahetti hojii isaatiin qajeelaa ta'e mitiiree? Amantiin hojiidhaan adda ba'e kan du'e akka ta'e hin beektuu jedhee akkuma dubbatu akka hojii isaaniitti isaaniif laachuudhaan gatiin koo na harka jira jedhee gooftaan keenya Yesuus Kiristoos qulqulluu Yohaannis irra bulee akkuma dubbate akka hojii keenyaatti akka nuu laatu beekne karaa jallootaa fi karaa cubbamtootaa irraa gorree mana isaa keessa akka jiraannu Waaqayyo nu haa gargaaru. Abbaan keenya qulqulluun Phaawulos lammaffaa Ximootiyoos boqonnaa 3 lakkoofsa 14 irratti maal jedha? Ati garuu waan barattee fi waan hubatteen jabaadhuu jiraadhu eenyurraa akka baratte ni beektaatii jedha. Nuti wanta baranneen jabaannee cimnee dhaabbachuu qabna. Kabaja waaqummaa gooftaa Yesuus Kiristoositiif laannu eenyurraa baranne abboota mana amantaarraa kitaaba qulqulluurraa ta'uusaa beekne waan barannee fi waan hubanneen jabaannee jiraachuutu nu barbaachisa. Kabaja qulqullootaaf malu kitaabni qulqulluun kan dubbatu isa kanas bu'uura kanaan hubannee jiraachuutu nu barbaachisaati. Dambalii cubbuu barumsa shakkitootaatiin akka hin gufanne waan barannee fi waan hubanne kanaan hanga xumuraatti mana isaa keessa jiraanne kabajamaa foon isaa ulfaataa dhiiga isaas fudhannee faarfattoota maqaa isaa dhaaltota mootummaa isaa akka taanuuf arjummaa waaqa abboota keenyaa araarsummaan haadha keenya gugee garraamii qulqulleettii dubaroo Maariyaam gargaarsi fi eebbi ergamootaa hunduma keenya wajjin haa ta'u. Ameen.